على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار العلم والمعرفة، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفس وما سواها. ما جت البامن. طيب، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. فألهمها طيب، فجورها ما جلت دوبكت eega qabsiise maa jallata namni maa jallata taqwaa siidhaa eega qabsiise isii beeksise sirriidha. Baarakallah, ahsantu, sahiih. Isii keessaa filate jechuun hamtuu fi toltu beeksise malee jallina irraa dhiisee taqwaa qofa qabsiise jechuu miti. Akkasimi ammoo hamtuu fi toltuu kadda beeksise jechuudha. Akkuma duniyaa irratti waan isa baasu beekutti gabrichi, akkuma duniyaa irratti waan isaaf ta'u, waan isa baasu, tirfii harkachuu qabu kuma beekutti, akhiratti waan isa fayyadu, waan fayyaa isaatiif, qaama isaatiif, maatii isaatiif ta'u nafsiyaa kana Rabbiin qabsiisee jee jechuudha. طيب، كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها. كذبت نخجب سيرته. طيب، كذبت خجب سيرته ثمود، ثمود كجب سيرته. كذبت خجب سيرته ثمود، ثمود كجب سيرته بطغواها جلنا سيتي في جت خجب سيرته. ثمود نبي تجلنا سيتي جت خجب سيرته. يرون ما مغرب عشاء جدوتن يرو guutumatti sawaaba qofaan katabamu minu ikhlaasaan gammachuun jaalalaan ta irratti san siif tolti beekte. Wanni ati dhiiftee dhufte san siif qaxeelti laal jalan deemin qofa. Sa'a 24 keessatti yeroo qulqulluu ta namaa wajji haasa'uu hin qabne, ta nyaattee dhuguu hin qabne yeroo hangitu. Takkitti tanaani waan guyyaa guutuu dalee kaabbolee sun haa laaffisu jettee Rabbi nu haa laaffisu. Abshir, taati biraa dhufte Rabbi si haa tolchu. كذبت خجبسيفت ثمود، ثمود خجبسيفت بطغواها جلنا سيتي في جتة خجبسيفت، جلنا سيتي في جتة خجبسيفت، جلنا سيتي في جتة ثمود نبي جسي خجبسيفت. سببا إسابة به سيتي في جتة طغوى جتون إسابة به سيتي في جتة خجبسيفت. إذ انبعث أشقاها، إذ انبعث yoggaadha lafaa utaale, yoggaa lafaa utaale san takka yoggaa lafaa ka'e san ashqaaha irra goggogaan siidha, ashqaaha irra goggogaan siidha, irra goggogaan lammii sanii irra hongawaan siidha yogguu lafaa ka'e san. إذ انبعث yogguu lafaa ka'e san takka lafaa utaale san ashqaaha irra hongawaan siidha, irra goggogaan siidha, namni badaan jabaan qalbii jabaatu yogguu lafaa ka'e hogguusan samuud kijibsiifte, hogguusan kijibsiifte samuud nabiyyicha siidha. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. فقال نجي Nabiyyichi san lahum isaaniin ni jee, nabiyyichi san isaaniin ni jee, nabiyyiin isaanii san isaaniin ni jee: naaqatallah, haashaa Rabbii dhiisa, naaqatallaahi, gaala Rabbii dhiisa, naaqatallaahi, haashaa Rabbii dhiisa, hin tuqinaa, lakkisaa yogguu jeensan. Faqaala, ni jee, lahum isaaniin, rasuulullah, ergaan Rabbii isaaniin ni jee, Saalihi, nabi Saalihin san isaaniin ni jee: naaqatallah, haashaa Rabbii dhiisa, yookaanis gaala Rabbii dhiisaan tuqina, wasuqyaaha, obaasiitis dhiisa, obaasiitis, guyyaa isin bishaan dhuydus dhiisa. Guyyaa tokko isin dhuga, guyyaa tokko gandaa dhuga. Waan gandi guyya tokko dhugu isin guyyuma takka dhuydi, tara taratti, guyyaa taranyaa gandaan moon dhaytu. Naaqatallaahi, naaqaa Rabbii dhiisaa, wasuqyaaha, obaasiitis dhiisa, haa dhuydu, hin dhoorkinaa bishaan Rabbiin taranyaa isiif godhe san jeeni. Nabiin san, nabiin san akkas jeen: hin tuqina, haa deemtu, obaasiitis hin tuqina, haa dhuydu jeeni. Fakazzabuuhu, isani kijibsiisan. Fakazzabuuhu, nabiyyicha sanni kijibsiisan, isani kijibsiisan. Fakazzabuuhu, isani kijibsiisanii. Faaqaruuha, isiini waraanan. Faaqaruuha, isiini waraanan, takkaa isiini diran, sibiilaan isiini waraanan. Fakazzabuuhu, isani kijibsiisan. Faaqaruuha, isiini diran yookaan ni waraanan, ni jeesan. فدمدم عليهم ربهم، فدمدم waliin ga'e halaaka, عليهم isaan irratti waliin ga'e. فدمدم ni buuse halaaka, عليهم isaan irratti ni buuse Rabbiin سبحانه وتعالى. ربهم Rabbii isaanii waliin ga'e. دمدم jechuun waliin gahe jechu. عليهم isaan irratti Rabbiin halaaka waliin gahe. بذنبهم badii isaaniitiif jecha, بذنبهم zambii isaaniitiif jecha, dilii isaaniitiif jecha waliin gahe. فدمدم ni halaake, عليهم isaan irratti halaaka ni buuse. ربهم Rabbiin isaanii ni buuse, بذنبهم dilii isaaniitiif jecha, badii isaaniitiif jecha ni buuse. فسواها isii wal qixxeeyse. فسواها isii wali qixxeeyse jechuudha. فقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. فسواها isii wal qixxeeyse, guutuu isaanii, cufa isaanii, xiqqaa fi guddaa, dhiiraa fi dhalaasan hunda wal qixxeeysetti buusee jechuudha. ولا يخاف Rabbiin hin sodaatu, Rabbiin hin sodaatu. ولا يخاف Rabbiin hin sodaatu halaaka isaanii buusuu sanirraa. عقباها dakkaanoo siidhaan sodaatu. عقباها booddee siidhaan sodaatu. Dhiiroo maaltu dhufa? Dhiiroo maal fidan? Dhiiroo akkam tahan? Dakkaanoo janiin booddee siirraan sodaatu. ولا يخاف Rabbiin hin sodaatu, عقباها booddee siirraan sodaatu, halaaka isaanii boodarraa hin sodaatuuya, waan balleesse san, waan halaake san. ولا يخاف Rabbiin hin sodaatu, عقباها booddee waan isaan godheesanii irraan sodaatu, dakkaanoo siirraan sodaatu, waan achi booda dhufu sanirraan sodaatu. Rabbiin akkasitti isaan halaakee je. انتهى سورة الشمس. Maqaan suuraa kanaa maqaa maaliiti? Suuraa maalii jaamee yaamam? Suuraa Shamsiiti. Suuraa aduu jaamee yaamam. Suuratul qamaroo ni jira. Suuratul qalamoo, suuratul leeyliinoo ni jira. Suuratan nahaaroo. Suuraan quraanaa keewwata akka suuraatti meeqa? 114. Tayyib, suurata shamsii keessatti kakuun jalqabeet qabxii takka bichaa ta'e hedduun hin galin. Quraanni yaabboleessogaa ilmi namaa kun cufti waan Rabbiin irra kakate san ta jidduu sanitti eegas booda seenaan kattan. Seenaa nabii eenyuuti haasawu? Saali, seenaa nabiyyallaahi Saalih fi ummata isaa jidduuti haasawu. Qoommiin nabiin Saalihitti ergame maal jedhaman? Samuud jaaman. Aad ummata jaamu nabii eenyuutitti ergame? Ummata Aad jaamu nabii eenyu jaamuututti ergame? Eenyutti ergame? Saalih. Ummata Samuud jaamu nabii eenyututti ergame? Ummata Samuud jaamu Saalihitti ergame. Ummata Aad jaamu yoo Huuditti ergame. وإلى عاد أخاهم هودا. طيب، صالح، نبي الله صالح تترجم. صالح في عاد، أمة سمودي في عاد هلاكني ثاني gosa gosa. Badiin ummanni Samud xumura irratti balleesse toohida diduu fi aqiidaa islaamaa yookaanis aqiidaa Rabbi tokkichoomsitu diduu fi booddeen balleessaa isaanii maal? Gaalattii waraanuudha. Muujizaan isaanii kannamte waan nabiin Saalii nabiyyii ta'uu isaan qaraasisurraa wanni Rabbiin isaan akka amanan isaan goositeen dhagaa keessaa gaala baasuudha. Dhagaan ciniinfatee gaala dhaluudha. Dhagaan baasuu hin danda'u? Na'am, wallaahi, dhagaan ciniinfatee gaala dhaluudha. Ija isaanii duratti gaala guddoo harma luydee guddachuu hin taane guddoo deemtu kana gubbaan immoo bishaan baharaa yookaan bishaan isaan dhugan ta dhuydu, bishaan beeyladaan dhuydu osoo hin ta'in bishaan lubbuun namaa dhuydu ta dhuydu, bishaan san immoo taranyaa isii guyyaa tokko lahaa shirbun walakum shirbu yawmin ma'luum, guyya tokko isaanii dhuga, guyya tokko isii dhuga, guyya tokkichaa dhuydu san bishaan isii hunga'u koddaa tokko qicachuu hin dandeessu. Taranyaa ta'in alatti bobbahuu jaaniin guyyaa taranyaa gandaa firi tokko bishaanitti hin dhihaattu. Bobbaa Rabbiiti gaabboleesso, bobbaa Rahmaan. Rabbii yogguu ajaja fedhe waan fedhe sitti ajaja. وما يعلم جنود ربك إلا هو. Waan si ajaju isa malee namni tokkolleen hin beeku. Beeyladaa mana kee galtu yoo sikkaase firraa dhorkuu hin dandeessu. Tiiticha sirra deemu yoo sitti ajaje firraa deebisuu hin dandeessu. Qabeenyuma kee kanatti tirfiidhaaf olii gadiin fiiddu kana yoo si afaan garagalchi sirreessuu hin dandeessu. Wallaahi, hujumatee ogummaa ta'e taqabdu tan guyyuu maallaqa ittiin nyaattu tana yoo si afaan garagalche bilcheessuu hin dandeessu. Ogummuma ta'e, ogummaa harkaa qabdu feetu, barnoota feenu, ogummaa wahii yoo si afaan garagalche firi takka bilcheessuu hin dandeessu. Akkana lafa sireenyaan ban fedhe sitti naa jabu. Tayyib, akkasitti gaalli dhagaan ciniinfatee gaala dhale. Ija isaanii duratti gaala dhaleeti. Gaalli sun ni deema, haadanan tokkolleetiin bobbaheen galu, ooyiruu namaan seenu, ni dheeda. Dachii Rabbii irraa waan fedhe dheeda. Bishaan taranyaa isaanii hin dhaqu, taranyaa isaa immoo bishaan san dhaqanii waraabbatan. Gaalattii saniin ga'u, guyya tokko ni dhuga, guyya tokko ni corata, guyya tokko ni dhuga, guyyaa taranyaa isaanii inni deemee waa dheeda jechuudha. Wanni Rabbiin ajajeef immoo nabiyyii kanatti isaan amansiisuuf ajaje malee beeyladaa gaala fakkaatu uumeetimi. Gaalli san muujizaaf dhufe. Xumura duniyaa yogguu dhumuu deemtu maaltu dhufuu ta'a? Hogguu duniyaan dhumtee Quraanni kun kitaaba kanarraa fuudhamee waraqaan adiin qoftiin haftu san kalaamni Rabbii galuuf ta'a. Isa qoma si seene qofaas si hafa. Ka qomaa qofan fuune Rabbiin, ka waraqaarraa hunda ni fuudha. Gaafa Quraanni galu san makluuqa kanarraa, dachii tanarraa makluuqa tokkootu hafa kan hulaa nama hundaa dura dhaabbatee ragaa bahu ta'u. Rabbiin dirree qiyaamaa yookaan muujizaa alaamaa qiyaamaa guddoo sanirraa takka booddee qiyaamaa irratti kan argamu ta'u maal? Daabbaa takkaatu argama gaala Nabiyyallaahi Saalih ta'uunsi shakkiidha. Rabbiin immoo akhrajnaa lahum daabbatan min al-ardi tukallimuhum anna annaasa kaanuu biaayaatinaa laa yuuqinuun. Awwaati quraanatti naman tajattee sirratti mirkaneessituu bahuu ta'a. Bahuufte. Nama hunda tan dubbistu. Munaafiqaa fi xaaharaa fi qulqulluu adda tabaastuutu beeyladaan Rabbiin dhagaa keessaa gaala naaqaa saalii baase. Daabbaan san alaamaa qiyaamaa gurguddoo kurnan sanirraa takkaa baatee hulaa namaa hunda dura dhaabbachuu teessi. Rabbiin gaalli dhagaan ciniinfatee gaala dhaleeti osoo ijaan harkanuu akkasitti yaa jarana Rabbii keessanitti amana Rabbi tokkichoomsaa waan dalaydan shirkii tana lakkisa walin miidhina karabti baatanii nama muran irra hedduu ummanni saalisan shiftaadha karab bahanii lubbuu namaa qisaasan qabeenya namaa balleessan walaa tufsiduu fil ard dachii keessa badiin dalagina lubbuu namaa kanatti hin dhabamsiisinaa jeeti gorsee dadhabe akkasitti waan ati taatee hin beeknu jennaan kunoo dhagaan ciniinfatee gaala dhale gaala guddaa Aishaa naaqaa jaaniin gabbattuu guutuu akkasitti bobbaate ta'e isin deemtu jechuudha. Wallaahi isuma naaqaa saalii dhagaa keessaa baase santu gaala Nabi Muhammadiin deemu san haada malee oofa bar. Gaalli Nabi bar ifumaaf deemanii beekta. Naguma harkisan malee bar gaalli Nabi ajajaan deema. Guyyaa Makka seenuudhaaf Nabiin itti gallakkise san hin dinne seenuu gaalli. Ciiseetuma dide Umar dhufee dhayee dhayee dadhabe dhiisi jeen fuulachi deebisnaan ni kee gaal Makka deebisnaan dide kara Kaabaa deemu. Yokkasis seene Nabiin sallallahu alaihi wasallam jammaasaa kanaa jalaa fitte Qureeshiin tanaaf dide gaalli murtiin guyya sanii gaalan kanname dacha'aa hin taane irran seentanii khalaas. Akkasitti hogguu kara Kaabaatti garagalchan gaalli ciisee du'a hin ka'u. Hogguu shir godhan gara Madiinaa gaalli lafaa keessa gaara. Akkasi waa hin dhuftee dhiisaa. Hin taane gala dachaa jeen Umar gubate gaa. Murtiin ta gaalaati. Isa gaala naaqaa saalii baase san Rabbiin akka fedhe si ajaja. Akka fedhe si ajajaan jedhe. Wallaahi hogguu ati Rabbii kee bira toltee makiinaan keetii fi wadalli kee kan meeshaatti fe'atte nagama deemaa si dhufu osoo hin gufanne osoo motora sirraa hin finne akkanaa mi jiran? Hin ta'u. Hogguu ati hogguu waa tattaate Hasan al-Basriin achumattiin if beeka jee dhiiroo achittiin waa ta'e jee hogguu amriin duniyaa naa qaceeluu didde olumaan dawwaladha jee. Risaalaatti erginaan bar hogguu takka si dhaqqabanii miseejii hogguu dubbistu connection error hin jiru bar. Ni jira? Lagizew xirraa qabbalimin ni jira siinoo? Ni jira? Itti dubbachuu jiranii ni ta'a? Hin ta'u. Wal xaxeetii dhaamsanii ni ta'a? Tayyib. Achi booda gaa maal jee Rabbiin fadamda eenyuutu Quddar binu Saalif jaanii gurbaan badaan tokko jira. Ummata san keessa lammii Himyar Himyar qabiilaa jetturraa kan ta'e ummata Himyar jaamu sanirraa Quddar binu Saalaf gurbaa goggogaa tujjaara ganda keessa taajirri yoo qaceeluu baate mujrima namatti ta'a. Yoo qaceelees taajirri gaariidha. Ganda hunda keessa ummata sababa jallinaa namatti ta'u Rabbi kaayee jira. Ganda hunda keessa yeroo hundammaa. Gurbaan sun Quddaar binu Saalaf sun nama mujrima hoohoo hogguu sijjaanii barbadii si nagan diddeen gandaa hogguu Rabbi wajji wasi dhoorgite akkam. Saboota nan beenu tana abaluu beek. Naaquma nagaa deemtu. Boonu tanan beenu gaa tana abaluu beek. Abalumaa beeka jechuun tun qaallicha gaala akkas ta'a. Akkasii bara hogguu si jallisuu deemee ganti. Diddoo goggoituu si dhawanii Rabbi wajji wasi dhoorkanii bar. Hogguu gaalli ciniinfatee dhale dhagaan jechu dhalee hogguu bobbaatu amma namticha kana aboo tana abaluu beeka abalufaa beeka jennaan akkam ni wallaalaa namtichi sun anaa beekaa jechuun as ba'a. Idin ba'asa ashqaa lafaa utaalee naa jiraa mijee. Badii jiraamaa tokko hogguu dhufte miskiinni wayiif sodaata bar keessa seenu. Wayiif sodaata bar dhiiroo boodana qabuun ooltu kamittiin jalaa bahanis nama ni qabdi. Kuni raga sanis bakka sanis bakka sanis bakka sanis ni jira jaa hallayyaa seenuu sodaata. Irra guddaa mujrimni namni Rabbi sodaanne ka waa qabu ka qabeenya qabu jallinarraan hin sodaata. Illaa man rahima rabbu, nama Rabbi rahmata godheef malee. Nama Rabbi rahmata humaan sodaatu ba. Waan ati sodaattu hin sodaatu qaa'in. Akka firraa godhu beeka akkasiimi. Lafaa utaalee tololuu jiraan hin jenneere, zimbaashaas kaa ammaan tana dhabamsiifna hin jenneere. Amma dhabamsiifna hin jenneere. Yaa obboleessoo, nabiyyichi gamana bee amaanaa isarra jirtu gaggeessuuf ناقة الله وسقياها. فقال لهم رسول الله ناقة الله إذ انبعث أشقاها. Irra goggogaan lafaa ka'e, karaamata hin qabne, kasuuqanni hin qabne, kawaan haqan ta'in ija gudunfateetti deemu jechuudha. Naasuu uumamaa kan qabne jedhaniin. أشقى jechuun algadda mooyita barannee jirra, الذي كذب وتولى. Akkasii لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى. Irra jallaa namaatu goggogaan. Namni yoo imaana qabaachuu baate naasuu namummaa qaba. Irra goggogaan namaa naasuu namummaan qabu. Yoo imaanallee imaana Rabbii qabaachuu baate naasuu namummaa, rahmata uumaa qaba jechuudha. Ashqaan namaa rahmata uumaan qabu. Lafaa utaal, waraana fudhateen lafaa utaal, gandicha sawjeeni gana itti qajeelchaniimi. إذ انبعث أشقاها فقال لهم ربي nabiyyichi ناقة الله hin tuqinaa, gaala kana haa deemtu, haa nyaattu, haa dhuydu, isin hin tuyne, dhiisa, hin tuqina. Akkasitti فكذبوه فعقروها, ni waraane jechuudha. فكذبوه, nabiyyicha didaniiti, فعقروها, waraanan. Gandinii harkasaatiin waraane gaa. فعقروها, ni diran jechu gaala. Ogguu gaalattii diran, gaalattiin ni duute yogguma sanitti, yogguma sanitti. فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. وأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. أما ربين فوريتي وقوي ورانا سيهات قديسه، iyyansa Jibriil itti gadhiise, qaamni isaanii akka nama meeshaa ibiddaan dhooheetti Jibriil sagaleetti gallakkisnaan bir jedhume qaamni isaanii. فدمدم عليهم jechuun waliin gahe jech. Cufti isaanii bittin ta'anii dhuma baqanii jechuudha. Akka nama waa hogguu gallakkise kuta kuta bahutti, kuta kuta bahutti. Ummata Aad qilleensitti dhufeen lafaa gootee samii keessaan deemtee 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 lafa cabsite, harkachitti, mataachitti. Subhaanallah, bubbee hogguu siqqaase akkam si goggodhu? Saantii kam bubbee bishaanii hogguu siqqaase akkam akkam goggodhu jirti addunyaa? Amma bishaanii bubbee hogguu siqqaase akkam firraa deebisuu dandeessa? Meeshaan dura bahuu dandeessa? Hanga feete biyya guddoo taatuuf dhorkuu hin dandeessa. Guyya 2tti, guyya 1, daqiiqaa 30tti maal dalayte? Amma way fagoo, fagoodha, fagoo miti. Wallaahi summa wallaahi, fuudheeti ناقة الله وسقياها dhiisaa jennaan فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم. دمدم jechuun ak sossoo'u isaan halaaka waliin gahe, qaama isaanii hunda isaan cufa waliin gahe jechuun. Halaakni qoomni isaanii qaama isaanii hunda wal gahee bittinneesse jan, akka waan takka ta'e ibidda keessa dhootuutti jechuudha. Maal tokkos godhe jenneen, nabiin walitti wajee gurri dibbeen gurraa sagalee qiyaasa namaatiin uumamte. Yogguu halaakni dhufe baqeedhuma, namni seewtiirraa sagalee irraa baqeedhuma. Akka guyyaa qiyaamaa yogguu amaman bakkee amamanii kaanitti baqeedhuma, akkasit baqanii dhuman jechuudha. ولا يخاف عقباها. Booddeen sodaanne gaa Rabbiin waa'ee takka waan fidanii sodaatu gaa ni sodaata. Waan kana fidanii waa turufa gabroottan gabbaran eessatti hafanii? Malli tokko isa biratti tumamaadha, muramaadha. Abbaa fedhe wajjin mari'atu, itti ilaallaan hin jirtu. Bakka xumuraa san geenyaan, bakka harkaan muujizaa Rabbii seentu geenyaan abadan. فدمدم عليهم. Okay, muujizaan Nabi Muhammad takka naaqaa sanii maali? Muujizaan nabii maali? Quraana. Mee quraana tuqii bayu kuno abadan. Mee harkatti laaddu quraan maadaama haadha kitaab dhiirtee hogguu haqa himtu jettu waan kitaabni kun jiruun ummanni islaamaa homaan ta'u warri jeeni jira ka islaaman ta'in qorattoon abbaan fedhe quraana tuqee hin ba'u. Naaqaa nabiyyallaa isaaniitu innaan Rabbiin waa hunda ni obsu. Mee Furqaan irratti haa obsu. Qaaxaroon hin jiru, quraana irratti safaataan hin jiru. Wallaahi, abbaan quraana tuqe quraanni kalaama Rabbiitii miti jennaan baata? Abadan hin baatu. Haqqan quraanni kalaama Rabbiiti, isaa dubbate. Ammaas isaatti isa dhiira taattu qubatti laattu si daareesse Rabbiin jechuudha. Suuraa dabarte keessa quraane ka hogguu diinitti quba lallaatte akka nama godhu quraane hin jirru. Hanga diin hin seennetti ati feetu mujrima ta'i, feetu kaafira ta'i, numa teessa jechuu, numa jiraatta. Sin tuqan. Jallinni kee maal nama godhu? Ifii jallina ta'uu Rabbi namatti hin jarjaru. Hogguu quraana seente, hogguu aqiida seente, hogguu toohida seente, maal jaa Rabbiin quraanaan? Lanasfa'an binnaasiya naasiyatin kaazibatin khaaxiya ni qabna ja. Akkasitti qaba jechuudha. Achi deemuu hin dandeessu. Suuraa Iqraa kan dura bu'e keessatti quraanumaa ja. Hogguu diinin seente, hogguu aqiida seente, hogguu toohida seente, hogguu quraana seente, numa qabamte jechuudha. Rabbiin quraanaaf ni dirmata. Arraas, amma duraas, wiliis quraanaaf ni dirmata. Ati nama quraanaa san tahuu qofa yaanni. Saahiba quraanaa tahuu dandeessa? Yogguu quraanaaf ati saahiba taate, inni quraana tiise, atis quraana miila lamaan deemu si tiise jechuudha. Waa takka hin taatu. Birabbi shaahid, waa takka hin taatu. Walaa yakaafu, Rabbiin hin sodaatu, uqbaaha, booddee waan balleessi takka booddee sin sodaatu, deebi'ee hin laalu jechuudha. Hogguu bakka mu'jizaa geesse, hogguu bakka mu'jizaa geesse, abadan hin sodaatu. Nabiin fakkeenya, nabiin fakkeenya godhamnaan wagguma kana nabiin fakkeenya, munaafiqtoonni kaafirtoonni fakkeenya nabiin godhamnaan, Rabbiin sababa quraanaatiin, sababa quraanni tuqamuu fi nabiin tuqamuutiif maal dalage? Lubbuu beeytotaa meeqaatu amantise? Rabbiin diinsaa ni tisa jechuun akkana. Arraas borus hanga quraanatti harkan laannetti, hanga nabiin tuynetti, hanga aqiidaa toohidaan tuynetti, namni mujrima ta'e yoo farshoo dhuge, yoo zinaa godhe, dantaasaati, dantaasaati mujrimummaan isaa. Yoo amanti seene immoo abadan hin ba'u. Ijraamummaa isaa ifiif itti gaafatama. Rabbiin yoggurra kuttee isuma karraqa malee sababii diin tuquutiin, aqiidaa tuquutiin, aqiidaa balleessuutiin garqiin wal gayaa jechuudha. Halaakni quraana tuquu, halaakni aqiidaa tuquu, halaakni muujizaa Rabbiin buuse tuquu nama san irratti hin oolu. Waliin sigaa, waliin sigaya jechuudha. Yoo ati Rabbi keetitti osoo boochuu, yaa Rabbi osoo jettuu, Rabbi keessaa si baase, akka rifeensa qooshaa keessaa baasanitti harkatti rooynaan numa rawamte, fadamdama aleehim rabbuum si godha. Rabbiin shirkii irratti hin qabin. Osoo si qofallee taate, warri toohida qabu, warri Rabbi tokkichoomsu, abadan shariika taanaan ni dhawamte jechuudha. طيب، أتشد سوران والشمس. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد، لا أقسم خخده بهذا البلد، biyya tanatti kakadhe, biyya tanatti kakadhe. Rabbi jaabarnaami anan see ani kakachutti hin jiru. لا أقسم nin kakadha, kakadhe. Yaa akii, kakuun itti fufte gaa hin beene jidduu tana kaku jira Rabbiin. Yaa Rabbi najaanuba. Yaa obboleesso, kaku jira Rabbiin subhaana. Waan hin kakatiniin hin qabu. Edaas waa hedduun kakate Rabbiin. Yaa Rabbii keenya, sitti amanne kakadhe. Arra waan kakachuu deemune بهذا البلد, biyya tanatti kakadhe. Yaa Rabbi, biyya tan dhiiroo, biyya tan. بهذا البلد, biyya tanatti kakadhe. وأنت ati yaa nabi Muhammad حل qubataadha. بهذا البلد, biyya tana qubataadha, dhufuuf teessa, biyya tana jechuuf teessa, biyyatti kakanne tana. وأنت يا نبي محمد. طيب، وأنت ati يا نبي محمد حل taadha yookaan qubataadha. بهذا البلد, biyya tana qubataadha. Biyya tanaati qubataadha. Takkaa'uu waan taati yaa Nabi Muhammad, xillun siif halaali yeroon takka, bihaadha albalad, biyya tana keessatti lola gaggeessuun siif halaali yeroo takka. Wawaalidin wamaa walad, wawaalidin kakadde ammaas, wawaalidin cufa abbootii, wamaa walad, waan isaan horanittis kakadhe. Wawaalidin cufa haadha abbaatti kakadde, wamaa walad, cufa waan isaan horaniitti kakadhe. Makluuqa haadhaa fi abbaa qabu hundatti kakadhe. Wawaalidin cufa haadha abbaatti kakadhe, wamaa walad, cufa waan isaan horanitti ammaas kakadhe. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا dhugatti, wallaahi dhugumatti ni uumne, الإنسان ilma namaa kana uumne, dhugumatti ilma namaa kana ni uumne, في كبد, cinqii keessatti uumne nama kana. Lafa nu kaayee gaaboo waan nuti ta'an. لقد dhugumatti خلقنا الإنسان ilma namaa kana uumne, في كبد, cinqii keessatti uumne ilma namaa kana, cinqii keessatti uumne yookaanis في كبد, cinqiif uumne nama kana, nama kana cinqiif uumne. Rabbii si kalaqee jaaka si beeku abbaa kiyya, nuti cinqii hin qabnu jaatus jettus, لقد dhugumatti wanni rakkasate kunoo kana, ilma namaa kana uumne في كبد, cinqiidhaaf nama kana uumne. Taan sirraa buutu taantu si qora, taan bira dabartu taantu si dhufa. Mee akkuma jiru eegiga, jecha kana qofaani miti, gochaanis ni mirkaneessina. Gaa nurratti nurratti dalagamu jirti dubbiini. Wanni quraanni jiru takkaal takka takka quraanni bar nutuu quraana bar. Amma namni guyyaa kana akka Rabbiin jiru kanatti wal hin jiru, hin jiru. Arrumaan jee bar, arrumaa wanni ganama si qabattee fi asirii tana adda isaaba qabdi. Cinqiin si uumnee hin ilaalin jechuun baay'ee maaltu si rakkite isaa baata. طيب, mee gimmaa sikkute gaayi. أيحسب sanamni kun ni seeha, أيحسب sani warra gaanamni kun yookaan ni seeha, أن لن يقدر عليه, isarratti dandeettiin qabuudha seeha, أحد, namni tokkolleen isarratti dandeettiin qabu ibseeha, wanni takka ta'e isa waa gootu hin jirtu seeha namni kun? Sa waan sodaatu hin qabu namni kun bar. Rabbii jaanaa bar, isumaa jaabar. أيحسب sa namni kun ni seeha, yaa boloolegaa nukkee jira. أيحسب sa namni kun ni seeha, gaafii bar, أن لن يقدر عليه, isarratti hin danda'uudha seeha? Sa isarratti dandeettiin qabu seeha namni kun? أحد, namni tokko isa homaan godhu seeha? Dhugatti namni tokko homaas hin godhu, namni sirratti dandeettii qabu hin jiru, hin jiru. Sa namni tokko homaa isan godhu seeha namni kun? Ana qofa jira seeha jaabar. Yaaboo gubbaa kaan gubbaan kaantu jira, beekadhu sin jaabar, si ol waatu hafe akkana jaabar. Wallahi rabbi, أيحسب sa namni kun ni seeha, أن لن يقدر, hin danda'u, dandeettiin qabu, أحد عليه, isarratti, أحد, namni tokkolleen dandeettiin qabu seeha? Hin seehin akkas. Karra dandeettii kayfa shukkumu jira. يقول ni jaa ilmi namaa kun, namni kun ni jaa, cinquma keessa osoo jiruutu jaa, أهلكت. طيب, أهلكت balleeyse ja yookaanis baaseemi, مالا لبدا, ah, horii hedduu balleeyseemi jaa namni kun. يقول ni jaa, أهلكت مالا, أهلكت baase yookaanis balleeyse, مالا لبدا, horii hedduun balleeyse jaa namni kun. Ogguu waan hin taanetti horii balleeyse. Ogguu nam tokko narratti hin danda'u jedhee tanaanis horiin cufa tana mee dhaabbatu gaatti deebinaa obboleessa. Maalan horii nu badan hedduu alla barbahii hedduun itti baase waan san abadan hin dhiisu eegaan hangana itti baase nu waan taa'e isa malee. Ayaa sabu sani seehaus inni hogguu horii kanaan deemu horii kanaanin diin balleessa. Horii kanaanin shirkii gaddaaba jee hogguu horii kana baasu kana ta'e inni ni seeha. Allam yarahu ahad allam yarahu isan harku seehaasa ahadun namni tokko ta'e isan harku seeha seenumaa namni na harku hin jiru jettu seeha namni kun hogguu horiin waa balleessu hogguu kanaas horiin haqa namaa hin shaku hogguu shirkiis horiin lafa gaddaaba toohidaas horiin dhabamsisu hogguu jee deemu kana ha namni tokko isan harku seehaayee sana kanuti hin garreef seeha namni kun Allah sanuti keessa hin garre seeha ayaa sabu sanii seeha takkaanii irra daa'imni allam yarahu isan harkuudha seeha ahadun namni tokko isan harku seeha reefu sumnaan haala kana danda'u hin jiru seeha ammas qabeenyaan sanamuu nan harku seeha hogguu aada biyya namaafoo hogguu nama hassatu hogguu namaaf ciisa dadhabu namuu nan harku seeha hin seehin asii harkuu jira jechuudha isa yoo waa dareesseen. طيب ألم نجعل له عينين ألم نجعل له سنتي سافنقوني يا أبو دبنا جايبة مليد مستقى لولا من ربي لولا سنتي سافنقوني نمخنا فنقوني ألم نجعل له ألم نجعل سنتنقوني له سافنقوني عينين إجل منتي سافنقوني لم نكن إجل من قبو يا أخي جتشخني في قوتش الرجل كنت قومي ألم نجعل سنتنقوني له سافنقوني عينين إجل من قوني تو سبب ما نتي متفرارك تاكا همتني عمافات ولسانا الربع سافنقوني قدبة ما فران دبا نميرمان ولسانا الربع سافنقوني الربع سافنقوني ولسانين من جنة قلته الربع لما وجع نجا وان اندلقين جاسلا إجلما إذا عينين جتون إجلما جتو ولسانا الربع ما إسافنقوني وشفتين هدي لما إسافنقوني سرمتي هدي لما وشفتن انجن وشفتين هدي لما إسافنقوني هدي انجراتشو واتورمي دبتشون دندو وشفتين هدي لما إسافنقوني الرمي دبتا هدي قبيناتا دبتا قائني قبيناتا دبتا وشفتين هدي لما إسافنقوني وهديناه إساف بيان سنة النجدين خرا لمن إساف بيان سنة وهديناه إساف بيان سنة إساف نفسنة النجدين خرا لمن حقا باطلا إساف بيان سنة نبرتي والنافن جرت يا رب خرا لمن إساف سنة جرايا طيب أتشتي إرجانتك ربنا كميدا نوره الدوفي جاء في خنان كهدت الره بيا بيتي تنتي خخت تيجي هندورتي لفاية سجريني ويجرا إيش هندورتي لفا إيه أرضي ربي ومتن الره هندورتي لفا بكتم بكتا عبان دابتسن أكثيني دليل لك يسمان بلد الأمين يزغار بيا نجياسن بيا نجياسن الره هندورتي لفا بكتا عبان دابتسن طيب تنافو بتوقيت مكة المكرمة نملي بتوقيت غرينويتش مت أكنامي طيب Handhuurti lafaa bakka Kaabaan dhaabbattu san ragaan keenya Qur'aana. Litunzira umma alquraa waman hawlaha. Umma alquraa jee yaame Rabbiin achi. Rabbiin bakki biyyattii tanatti kakadhee je baladalamiin biyya kabajaa san baana. Laa uqsimu bihaadha albalad, biyyattii tanatti kakadhee je. Ka'abaadhaanis dachiin haramaa san kabajaa qabdi jechuudha. Quraanni ragaa bahu jira. Sirriidha, dachiin san kabajaa qabdi. Ka'abaatu jira, qiblaa islaamaatu achitti garagala, harka islaamaa hundaatu garasii garagalee wal fuudhama, Ka'abaa gabbaruufi miti. Eegas booda immoo wanni ittiin kabajaa qabdu maali? Nabiin biyya san keessa qubatee yookaan itti dhalatee jiraachuu isaati. Iddoon nabiin itti dhalate takkaa'uu biitti nabiin sallallahu alaihi wasallam itti dhalate, bakki Kaabaan jirtu san dhugumatti takakataniini jechuudha. طيب، وأنت حل بهذا البلد jechuun biyya san keessatti lolli dhorkaan, nama tuquun hin jiru, muka muruun hin jiru, bineensa bararsiisuullee dhorkaan. Nabi Muhammadiif sa'aa takka qofa kan halaaleeffamte ammaan dura gaafa fatihii Makkaa san. Amma Rabbiin san dubbachutti hin jiru, qursuma nabii tan achi keessa. Wallaahi, waxaniyyummaa jechuun, biyyattii jechuun, biyya jechuun, nabiin sallallahu alaihi wasallam biyya kabajaa tan hogguu Madiinan galu hedduu hawweef, ni jaalate, ni gammade, qalbii isaatti rarraate. Biyya teetiif, biyyi tee toluuf, dinagdeeyin guddachuuf, toluudhaaf namni hundinuu biyya isaa jaalachuu qaba, jaalachuu qaba. Jaalachuun immoo aqiidaan balleessu hin balleessu. Waxaniyyummaan ni jira. Dhaadachuutu walirra dhaadachuu, loogii addaan nama baasuu, laa ilaaha illallah kanaan wanni dhorkamteef bakka ta'e yookaan biyya ta'e jaalachuun hogguu biyya biraas dhayxee sii galtu. Nabiin Madiinaa gaafa dhaqu hedduu Makkaa falaanaluu ture. Dhorkaa miti. Bittitee akka guddatu, akka nagayaan jiraatu, akka toltu, akka uummanni siitiif guddatu jaalattee hanga dandeessu tolchuun sirra jira. Kuni amantii ta'e. Balleessuun, karaabsuun, badiitti uumuun hin jiru. وأنت حل بهذا البلد, nabiin keessa qubachuu isaatiif, jiraachuu isaatiif kan. ووالد وما ولد jechuun waan horamu cufan kakate Rabbiin, waan haadha abbaa qabu makluuqa hundarraa. Wanni irra kakate immoo maali? Ilma namaa kana cinqii keessatti uumnee jeeti lafa kaa'e. Namni hogguu dura uumamu takkaa hogguu dura dhalatu huccuu banaatiin marama. Namni hogguu dura dhalatu huccuu banaatiin marama. Hogguu du'a huccuu banaatiin maramee awwaalama. Hogguu لبيك اللهم لبيك juut huccuu banaatiin mataan isaa kabanaati لبيك ja'a. Jalqabaa fi xumura yaadachiisa hajjiin jechuudha. Jalqabni namaa duniyaan yeroo hunda jalqabni isaa isiidhaa imimmaani, xumurri isiitiif imimmaani. Akkanaani jalqabni duniyaatis imimmaani. Mucaan yogguu dura dhalatu ni booya. Xumurri isiitiis imimmaani jechuudha. Jalqabni kafana hodhaan qabne, xumurrinis kafana hodhaan qabne. Ilma namaa moo cinqii keessatti uumne jechuun halaal kennanis halaaluu haa hisaabuun qoranna qaba. Tartiibatti godhuu hin dandeessu. Rabbiin duniyaa sana immoo qixa sammuu teetiitiin malee sitti hin kennu. Si umrii namatti hiddan jiru, riskii doolaara miliyoona meeqa sii kataban, sammuun ta'e hin dandeessu, ni maraatti, takkaa ni dhukkubsatti, takkaa irraa hafuu hin dandeessu. Qiyaasa sammuu teetiin Rabbiin si kennu. Isin dargaggoonni ganaadha, waan isii katabe hin beektuumi, waan sii katabe hin beektuumi. Ba'aa sii katabamte saniif mudhiin sin citin itti geesse osoo deemtuu jechuudha. Duniyaan qiyaasa imaanaatii fi qiyaasa umriitiin nama kennama. Deemuun hin dandeessu, dhaabbachuun hin dandeessummaa. Ilma namaa cinqitti uumne jechuun yoo halaal si gadhiise, yoo duniyuma halaal tana sii kannees qoranna qabdi jechuudha. Tartiiba godhuu hin dandeessu, hisaabuu hin dandeessu. Hisaaba irratti dalagachuu irratti namatti haajamsiisa jechuu jedhan. Yoo halaaluu haa hisaabuun wa haraamuu haa iqaabuun, haraam siitiis adaba qaba, iqaa azaaba qaba. Haraam siitiis kitaaba qaba, halaal siitiis hisaaba qaba jechuudha. Ilma namaa kana cinqii keessatti uumnee je. Yoo cinqiin namaa tun haq amma gaa namni namummaa isaatiif cinqii duniyaa irra tarkaanfachuu danda'uu qaba. Cinqiin duniyaa yeroo hunda tadhagge jannata siin geessu. Yoo rakkatte ibidda jahannam rakkoon san hin geessu jechuudha. Guddistee laaluun dhoorkaadha. Yoo harkatte guddistee gammaduun dhoorkaadha. Arrasee harka seentee boru bahuu akka qabdu Sirriitti itti himuu qabda. Arra rakkattee immoo arra kasaartee takka arra wanni humna teetii olii sittaatee Rabbii kee dhabuu hin qabdu jechuudha. Ilma namaa cinqitti uumne jechuun akkana. Sii tartiiba galfadhe ju. Sii amma ija barachuuf hin deema ju. Sii amma har'aa fi kalee naa qajeelte ju. Akka mana yaalaatti wal si qixxeessan. Dhukkubni hogguu gabricha dhufe dilirraa buusa. Cinqiin duniyaa hogguu dhufte akka ati nama taatu si godha. Leenjii janiin. Leenjii janiin. Duniyaan qiyaasa keetiin si kennamuu jechuun qiyaasa ta'aba hin qabneen si kennamuu fi qiyaasa Rabbiin sii katabeen si kennamtus humna teetii ol taatus nama kana cinqii keessatti yoo harkatees cinqii yoo dhabees cinqiidha namni kun. Kanaafuu nama kana sii kabadin cinqii keessatti uumnee je. Waan Rabbiin tolcha siin katabin niin tolchoo jetti mudhii si cita jechuudha. Gaafa alaa sii qajeelte mana keessa yakkat. Gaafa ati taalaa tartiiba godhatte jaartuma duratti oo isin jettuutu intala dhufe jalaa owwaadhu siin jakkam taate. Hin dandeessu. Ati kana hunda qoshaasha kana filattee deemtus waliin qixxeessu wallaahi waliin qixxeessitu waan feete ta'e kunu. Meetii walaa qixxaattu. Isin warri dalagaa duniyaatiif dalaytan warri bultiif qabdan mee ijoollee tana maaliif ni qixxaatti jedhan. Ka dargaggeessi kun asuma hawwa namni jaartii Rabbiin isaa maalumaatti hafee haji. Jaartii hojii kanneen maaltu seefe qabdi dubbi. Itti hima bar ijoolleen amma yoo jaartuma bareedduu hogguu kana garagaltuu harkatti. Karas duniyaa irratti naf wallaahi hogguma san haftee hogguma san seenuu teesse jechuudha. Jaran akkasiin warra fuudhan dubbadhaa maa ulta akkanaami hogguma san taaba seente jechuudha. Ilma namaa kana cinqii keessa kareen sii kabajin jechuun cinqii keessa uumne jechuudha. Okay. Ammas lakka umriin tee deemtuun cinqii seenta. Daa'imni waa takka hin beeku mucaan ati dhalte amma nyaatee dhuguu malee abbaan kiyya ni qaba abbaan kiyya dhabe arra warri keenya humaan qabu dirqiin keenya goggoitu beeka mucaan ni beeka hin beeku yaa akii tanaafuu ijoollee keessa guyyuu sadarkaa takka irratti hin guddisina. Waa hunda guyyuu guddisanii hin guddisina dhoorkaadha dhoorkaadha akkana akkana ilma namaa kana cinqii keessa kalaqnee je lakkuma ol deemu mucaan kun sammuun isaa waa dadhabdi jechuudha. Rakkoo seenaa hanga isaan rakkuma. Ati immoo akka duniyaa harkattuuni waa seenta jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Na'am. Addunyaa booruu tana wal qixxeessuu hin dandeessu. Yeroo hunda naarin hin ilaalin ammas. Wanni akkatti godhanis si wal qixxeessuudhiif yaada kee wal qixxeessu si cimsuuf waan ammaan dura gaafa kun dhibba takkaan dalagachuu dandeessu. Sanuu dadhabdee akkamii kuma hedduu si kennan dalagadhu hin jedhin ni ta'a kun. Hin ta'u. Qiyaasaan si kennamuu qaba hogguu ati san tasgabbeessitee haqa Rabbiitiin beeytee jijjiiramuun dhabdee saffii duraatiin dhaabbatte namtichi kun ganaadha. Duniyaatti kanneen sumaatti hin qiyaasu jedhaniiti duniyaa si kennan. Qarshii 10 keessa yoo kufte qarshii 100,000 keessa argatta. Hin argattu eessa jira hin jiru. Sanuu ni dadhabde deemuuni. Amaanaadhaami hogguu ati hanga si kennan san deemuuni beeytee lakka si kennaniin saffala walitti ol fiixee yaafii namtichi kun qiyaasni isaa fi oo kun duniyaa jecha jijjiiramu jedhanii si kennan jechuudha. Gaafa xiqqoo si kennaniif dadhabde warra kun hokkanaan kan jalaalam numa kijibu maal sii gooti mee eegeenuu waan jiru ganti jiru calli jechumatti hin dhaama. Insha Allah yaa sabu walla yaqdir alayhi dachaana bor mee namni kun namarratti maaliif horii kana maaliif horii isaatiin aqiidaa diin namarratti zulmiif maaliif deema akkam Rabbiin isa godha kan jiru insha Allah dartii.